lixa Oromiyaa Boojjii Dirmajjii iddootti wangeelli yeroo jalqabaaf lallabametti dhalatanii hanga waggaa 10ttis achumatti guddatanii waggaa 10ttis amantii Protestaantii waan fudhataniif maatii isaanii faana walii galuu waan dadhabaniif gara magaalaa Najjootti baqachuudhaaf dirqamanii magaalaa Najjoottis mishiinaroota amantii barsiisan faana wal arguun gargaarsa mishiinarootaatiin barnoota isaanii tokko hanga afuriitti Najjootti baratanii sana boodas gara magaalaa Naqamtee deemuun hojiiwwan humnaa tokko biqiloota fa'aa bishaan obaasuun jiraachuu jalqabanii boodarra immoo hospitaala seenuun ogeessota yaalaa biyya alaarraa dhufaniif afaan hiikuun jiraachaas turaniiru. Haaluma kanaan osoo jiranii carraa barnoota amantii teoloojii barachuu waldaa Makkaanni Yesuus Naqamtee irraa argatanii Najjoottis baratanii deebi'uun luba jalqabaa ta'uun tajaajiluu eegalanii kara jalqabaas Kaambaataaf Sidaamaa deemuun akka tajaajilaniif ergamanii wangeelli isaan barsiisan ammoo hunda galeessa kan ta'e waa'ee lubbuu fooniif waa'ee jireenya bara baraa akkasumas waa'ee misoomaa kan giddu galeeffate ture. Lubni guddinaan saba Kaambaataa wangeelaan tajaajilaa osoo jiranii mishiinaroonni alaa hojii isaanii daawwannaaf dhufan dandeettii geggeessummaaf of kennanii hojjechuu luba guddinaa erga hubatanii booda carraa barnootaa Ameerikaatti akka kennamuuf murteessanii lubni guddinaanis Ameerikaa deemuun barnoota amantii sadarkaa olaanaa barachuu eegalan. Yeroo barnootaaf Ameerikaa turan sana nama amantiif qabsaa'aa mirga dhala namaa kan ta'e Maartiin Luuter King mirga namoomaaf walqixxummaa sanyiif karaa nagaa qabsaa'aa waan turaniif lubni guddinaanis Itoophiyaa keessa mirgi namoomaaf walqixxummaan walabummaan amantii akka hin jirre waan beekaniif nama amantii yoo ta'anis mirga namoomaaf walqixxummaa sabootaa walabummaa amantiif karaa nagaa qabsaa'uun akka danda'amus galaa guduunfachuun gara biyya isaanii Itoophiyaatti deebi'anii akkuma achi deebi'aniinis barreessaa olaanaa waldaa Makkaana Yesuus ta'uun tajaajila isaanii itti fufanii tajaajilaaf lallaba isaanii kan adda godhu immoo isaan wangeela hunda galeessa ta'e fooniif lubbuu wal faana tajaajilaa turanii dhaloonni akka hojjechuuf barachuu qabu misoomallee labsaa turaniiru. Yaaduma kana cimsuuf waraqaa qorannoo isaan hariiroo wangeelaaf hirmaannaa misoomaa irratti xiyyeeffate nama kallattii hundumaan tajaajiluu jedhu kan of keessatti qabate bara 1972 Tookiyootti dhiyeessuun isaanii beekamtii addunyaa isaaniif laate. Waraqaan qorannoo sunis waldaa Luuteraan hunda keessatti dhageettii guddaa argate. Boodarras yaaduma isaanii kana holistic theology jechuun barsiisuun eegalame. Egaa hojii gurguddaa isaan waldaa isaaniif saba isaaniif hojjetan lakkaa'ame kan miti. Saba sanyiin osoo hin qoodiin wangeela hunda galeessa ta'e barsiisaa turaniiru. Sabni hundumtuu akka baratu biyyaaf ofiisaas akka misoomsuu qabu gorsaa turanii. Isaan nama amantii waan turaniif siyaasa keessatti kallattiin hirmaachuu baatanis gidiraa mootummaan saba isaanii irraan ga'u akka dhaabbatuuf dhiibbaa gochaa turan. Hidhaaf doorsisni gaafatammaatu baqatanii biyyaa ba'anii jireenya gaarii jiraachuu caalaa saba isaanii faana gidirfamuun dhugaadhaaf du'uu filatanii. Hiriyoonniif pirezidaantiin Taanzaaniyaa bara sanaa Nyereereen akka isaan biyyichaa miliqanii ba'aniif haala mijeessaniifis lubni guddinaan garuu hoolota kana facaaseen deemu asumattan saba kanaaf wareegama jechuun gidiraa filatanii akka ajjeefaman osoo beekanii saba ofiif du'uu hiree godhatan. Mootummaan Dargii silaa eenyuufuu gara laafee kan hin beekne magaalaa Finfinnee keessatti lubni guddinaan haadha warraa isaanii aadde Tsaayii Tolasaa faana wangeela barsiisanii osoo ba'aa jiranii tikoonni Dargii isaan qabuudhaan haadha warraa isaanii biraa adda isaan baasuun manadhaatti isaan galchanii manadhaa keessas osoo baay'een tursiisin Dargiin luba guddaa hayyuudhaaf dubbataa cunqurfamtootaa kana luba guddinaa tumsaa ajjeesisee. Maatiif firoottanni isaanii baay'een lubni guddinaan manadhaa jiraatti beeku turan malee du'uu isaanii waggaa 13 booda erga mootummaan Dargii kufee dhaga'anii. Lafee isaanis bakka isaan jalqabatti awwaalamanii baasuun sirna awwaala isaanii geggeessuun irra deebiidhaan awwaalanii. Lubni guddaan kun dhugaadhaaf wareegamuus kaayyoof hojii isaan jalqabsiisan karaa dhaabbata guddaa maatiif hiriyoottan isaaniitiin hundeeffame Guddinaa Tumsaa Faawundeeshiniidhaan hangammaatti itti fufee hojjetamaa jira. Viidiyoo koo itti aanuun immoo seenaa haadha warraa isaanii aadde Tsaayii Tolasaatii fi akkasumas waa'ee dhaabbata guddichaa Guddinaa Tumsaa Faawundeeshin qabadheen dhufaam. Hangasitti nagaan turaa galatooma.